ulfaateera laa galgala kana. Jireenya kee keessatti haala ulfaataa akkamii fiddee dhuftee laati fuula Waaqayyoo. Hortoo bultoo kee keessatti haala ulfaataa akkamii qabattee dhuftee galgala kana. Haalli humna kee loltee jiru maa inni laata? Haalli ulfaataan si gararraatee jiru maa inni laata? Fayyaa dhabuu keedhaan sitti ulfaate. Barattee biddeen dhabuu keedhaan sitti ulfaate. Gaa'ila dhaabbee nagaa dhabuu keedhaan sitti ulfaate. Nagaddee of harkaa dhabuu keedhaan sitti ulfaate. Haala ta'e hiriyaa biraa hafuu keedhaan sitti ulfaate. Ana rakkina qabatee kan dhufee dhiigu Waaqayyoon galgala kana. Dhibee duukaas hin galchu. Madaa duukaas hin galchu. Rakkina duukaas hin galchu. Ana waan ulfaataa keessa kan jiru Waaqayyoon. Ana waan humna koolii keessa kan jiru edin. Ana waa'ee nala koo waa'ee mana koo na yaaddessee kan jiru edin. Ana baa humna koolii baatee tobaa kan jiru edin. Ana nambaradda jedhee malee qalbii koo rukutamee jira edin. Ana hiriyaa koo wajjin taa'ee nafaan banaa olee galee edin. Koo keessa homaa dhabeen comeedin. Ana dhala kootti waan ani taa'u dhabeen comeedin. Ana lafee foon koo gidduu kan wallaaleedin. Ana kaayee fuudhuu kan wallaaleedin. Ana golaaf gorduba koo keessa gungumaa kan deemuudin. Ana kan bita koo mirga koo laalee tobaa deemuudin. Ana waa'een koo na wallaalchisee jaajjiitti raatee guyyaa halkan natti ta'e.